Shaaxiree fi Shiggiree. Durii dur nama maqaan Shaaxiree jaaniin tokkootu ture. Namni kuni naannoo jiraachaa ture sanitti ummata sobee malaan irraa nyaachaa jiraachuudhaan beekama. Mala sobaaf ittiin fayyadamu keessaa tokko buqqetti daaraa guutee gubbaarra dhadhaa dibee akka waan qabeentaan guututti dhadhaa taateetti ummata biyyaa afan faajjeessuudha. Gara naan keessa caalu hin turre. Gaaf tokko osuma akka aadaa isaatti daaraa buqqee guutee gubbaarra dhadhaa dibee namaan sobuuf deemuuti namicha tokko haamna deemu waliin walitti dhufe. Namicha ijaan millateeti eenyu siin jaan je'ee gaafate Shaaxireen. Namicha karaa deemuus irraachiin qabne Shiggiree naan jaan je'ee deebiseef. Eeyisaa deemta je'een Shaaxireen deebisee. Ani horsiisaa kanniisaati jaartin naaf deeyiseetiin deemma kana dhadhaadhaan jijjiirrachuuf biyya dhadhaan jiru barbaada deemaa jira je'een. Nama hedduminaan loon horsiisu kan dhadhaa deemaan jijjiirrachuu barbaadu beektaa je'ee gaafate Shiggireen. Yaa Shiggiree keenya guyyaa kheyriitti rabbi waliin nu fide aniis tanuma harkaa si qabdu harkaa na qaba. Ani horii mooraan shanfan qaba akkuma keetitti jaartin naaf dhalteetiin kunoo buqqee dhadhaatana nama deemaan naaf jijjiiru barbaada deemaa jira. Baguma wal qunnamne je'een Shaaxireen. Jarri lameenuu buqqee harkaa qaban wal jijjiirrachuuf walii galan. Akkasiin buqqee wal harkaa fudhatanii gara ganda ifiitti galaaf ifirra gara galan. Shaaxireen daaraa buqqee guutee dhadhaa je'ee uummata ittiin sobaa bahe arra milkii osoon ta'in waan biraatu isa mudate. Akkuma baratti buqqeen deema guutuudha je'ee afaan mi'eeffachaa qorii guddoo fidee buqqeetti gaggombise. Yoo isaati buqqeen deema nyaqi. Dubbiin immoo akkas hin taane. Akkuma inni buqqee daaraa guutee gubbaa dhadhaa dibee namaan sobaa bahetti isaas buqqee waan biraatiin guutuu tan gubbaarraan deemma dibamte isa mudatte. Buqqeen inni deemaa feegu hamma gubbaa dibame malee jalli faltii horiitiin guutamte. Shaaxireen aaree akka if godhu dhabee booda namicha Shiggiree jaaniin kana barbaaduun qaba. Kan anaahuu Shaaxire kuni nama jabaadha waliin dalagannee dafnee duroomna je'eeti yaade. Waan amalfatan lakkisuun nama dibaa. Akkuma dur hiree yoo harkamte jechuudhaan buqqee daaraa guutee gubbaarra dhadhaa dibee Shiggiree barbaadaaf amnaaf karaa bu'e. Shiggireenis mana gahee buqqee banee laalee jalli daaraa ta'uu hugguu hubate. Kun kanuma ajaa'ibaati je'ee Shaaxiree barbaada manaa bahee karaa bu'e. Osoo wal barbaadanuu karatti wal afaan dhufan. Aboosumaa yaa darbama je'een Shaaxireen. Eeyaanuma yaa kennama jechuudhaan deebiseef Shiggireen. Aboo qarri lama waliin muru. Naa ati yoo waliin hojjanne dafnee duroomna haa waahela waliif taanuun jaa akkam jetta je'een Shaaxireen. Tole Shaaxiree keenyaanis yaaduma saniin qabaa waa taatee je'een. Akkamitti akka dafanii ittiin durooman wal mareetanii mana namicha dureessa biyyisanii tokkoof dalaguu murteeffatanii dhaqanii akka dalaganiif dureessa sun gaafatan. Taajirtichi biyyaa eehamee fi lameeniifuu hojii addaan kenneef Shaaxireen sa'a loonii dhaltii takka qofa akka tiisu ramade. Shiggirees faltii sa'a sanii guyyatti ugu takka akka jalaa darbu ramade. Saani Shaaxireen tika oole guyyaa guutuu osoo hin dhaabbatin gaara daggala keessa ceehaanii oole. Shiggireenis faltii takka haree hugguu darbe faltiin biraa duruu bakka buute. Guyyaa guutuu faltuma haree osoo darbuuti aduun itti dhiite. Aduun golgolooyitee galti loonii hugguu geessu Shaaxireen sa'a guyyaa guutuu isa butuchaa oole manatti galcheeti gale. Akkamitti oolte Shaaxiree? Je'ee hugguu gaafatu yaaboo eegaan faltii takkittii haree darbe guyyaa kana guutuu rafaatiin oole ati hoo akkamitti oolte je'ee gaafate Shiggireen. Ani sa'a tokkicha ganamaan eegaan dheechisee quubse booda saani ciisaa oole aniis rafaatiin oole je'een kuniis. Eega akkas taate boru dalagaa teenye tana haa wal jijjiirrannu akkam jette je'een Shiggireen. Tole eegaati jette humaani taati je'een Shaaxireenis. Aduun akka dhiitetti nafne ni bariite. Isaan lameenuu dalagaa laaftuu haragalfannoo guddoo qabdu dalaguuf gara bobbaa qaceelan. Shaaxireen faltii darba hoggaa alaa ol deebi'u faltiin numa deebiti. Ammaas ni darba isiin numa deebiti dhuman qabdu. Shaaxireen dubbin ajaa'ibatti taate. Shiggireenis saani guyyaa kana guutuu qoree fi qajimaa keessaan ari'aa oolee galgala gale. Duuba ammaas akka itti oolan wal gaafatan. Aboo saani qilleensarraan nadeemaa oole. Waa akkaan itti ol hin qabu je'een Shiggireen. Aboo anis faltiinumaan darba isiin numa deebiti. Guyyaa guutuu osoon kishif hin jiiniin tanumatti oole je'een. Eega akkas taate khazinaa warra dureessaa tana cabsannee asii haa baafannu je'een Shaaxireen. Kun yaada bareedaadhaa haa cabsannu je'een Shiggireenis. Shaaxireen
ati hammas ga'e dura fuddu jeen shigireedhaan. Shigireenis tole jeeti maallaqa hammaarrachuuf kazinatti harka darbe. Kazinaan sun maqasa guddaa qaba fuudheeti harka shigiree ciqileetti irraa ciqqaawe. Akkasiin harka dooluu qamisa jalatti dho'isee yaa shaaxiree keenya an waan naafi nama keenya ga'u fudde atis dafii fuddu nu yaasi jeen. Shaaxireen hugguu kazinaa harkatti darbu harki muramee citee hafe. Dooluu gararraasee shigiree agarsiise. Shigireenis dooluu qamisa jalatti hagooge gadi luqqiseetti waasi qofaa miti ilaali kunuu hiyyaas jee agarsiise. Akkasiin isaan lameenuu harka tokko tokko dhabanii gocha badaa haala kana isaan mudee balaaleeffachaa gara ganda ifiitti dachaan. Dhageeffattoota sagalee Oromiyaa jaalatamu. Sheekkoo tana namaatu gaafaan ani ijoollee natti hime. Abbicha natti hime yaadachuufi jibbaadheetiin dadhabee kanaafuu abbaa itti godhuu hin dandeenye dhiifama naa godhaa. Waan na dhageeffattaniif fayyaa dayaa. Sagalee Oromiyaatiif an Aarif Mahmud Aliisa Iddoo.